Maal jechuun wannaa kiyya moo? Hundi Gurbaan keetuu kiyya gurbaan kiyya kiiloo 33, kiiloo 33 akkamiin godhu? Jaarsa dilbuu feeta ka wannaa xiqqaa ganaa qabu, jaarsa wannaa xiqqaa ganaa qabu akkam gootu? Nama qaqallaa, nami fayyaalessi, nami nama gammachiisu nama qaqallaa, nami gizee halkan rafan nama gammachiisu nama qaqallaa, namni gaggabbaan hirriiba man. Us. Us. Maa? Us. Qaanfadhu siin hin jenne. Ati namni ati akkam taate? Nama 500,000, nama shanii si ilaalu jira seeti, nama gurguddaa si ilaalu jira. Umriin kee fuudhu teessu Oromoo keessatti ati fuudhuu galtu afaan kee fuudha turan. Hin jiru wanta dhufu. Anaaf si wal jaalata malee maal nurraa fedhan? Anaaf si wal jaalata. Nama akkanaan fuudhu fa'aa ogummaa kan siin ati godhachuu diddee bakka ati fadhu afaan hin qabattu. Fuula akka gootee teessaa. Hin fadhu nama akkanaa barachuudha. Akkuma wal jaalatu sitti himu jira malee. Akkuma wal jaalannu sitti himu jira malee. Waan battuu jedheetu. Ati akkana fakkaattee amma maal na jaalate keetumaa yaaddaa sammuutti mee akka itti bismillah daawwitii bira dhaqiif laale daawwitii dhiqataa? Nafa dhiqadhee dhufaa maal? Yoo xurii qabaadhe. Daawwitii dhiqatti si bira. Wallaahi nafa dhiqadhee dhufa. Wallaahi abbaa abdiyan dhugaan sii maami dhalummaan takka warra yoonii fi akka namni sababa keetti dhalaa namni sababa keetti akka haan sagalee keenya dhageeni seenanii sitti qoosan malee akka amma jirtuun dhalaan si jaalatu hin jirtu ati. Ati hariifummaan hedduutti gabbuutee miilaan irra deemu jirta. Akkam taate? Ammatillee na jaalattu jechuun na jibbuu feeta. Nama akka kana akkamitti godhate? Ashangulliitiidha moo nama? Ati jinniidha moo nama? Itti hime. Ati shayxaana moo ashangulliiti? Bakka uffata maraa ofirraa baasu. Mee mas biraan deemaa feetu firaa baasi feetu dhiisi. Gaafa agarsiistu. Ashaangulliitii yoo an uffata ofirraa baase ashaangulliitii fakkaatu. Booda dhuftaami. Ati uummanni qaqqaaliin dheengitu mee obboleeyyan kiyya obboleeyyan kee abbaa adii huccuu kana firaa baasi. Akka huccuu bareedaa uffadhu maqaan godhi jedhanii giiftii siif hannaa bulani. Akkamitti guyyaa 3 uffata kanaan dhuftee Oromoo akkana qaanyessita? Ni har'a namta giiftii siin kan wajaa sii kan didanii kutte waan sii kan didanii sitti himu. Ati diyaaspooraan hundi si gorsee uffata ofirraa jijjiiri mataa kee tolfadhu kottu moraalii nu godhi siin. Ati hariifummaan sirra kutteeti akka nama aylii qabu hantuuta fakkaattee teessa kun hantuuta akka boqqolloo funaana gidduu kana keessa akkas fakkaata. Hantuuta fakkaattaati. Hantuuta nama ibsee jirta. Bila namaa kana keessa ana aylii qaba jettee Oromoo aylii godhuu jirtaati. Wallaahi akka Sudaanii ajoota. Siimeen tokkotti. Bakka fincaanii kofoo sallee qayyaradhu ishii keeyyadhu kootti bakka akkamitti jaalladhu. Jakkeeta sallee ofirraa baasii nu hawwita. Wallaahi. Ati rifattuu sadi qollee. Jakkeeta guddaa sallee baafadhu kofoo sanillee baafadhu. Waan takkallee jalatti hin keeyyatin, shiisha gisee keeyyattee dhufu. Okay? Harmallee waa ittiin hidhatin haala kanatti haa yoo fedhellee. Nasirayyi. Fadhiisoo kan qabne akkuma namoonni dubbatu wallahi silaa rabbiin wallahi silaa ati silaa wallahi silaa si cafaqan yeroo eenyu si cafaqee si wal qixxeessu. Na cafaqanuu soddaa kiyya na cafaquu fedha. Harargee maraa na jaalata. Ati kofoo meeqa keeyyata? Harargeen nama akkanaan feetu, harargeen Oromoo hundi sin feetu, harargeen nama akkanaan nama akkanaan. Qaxurreellee naa kennanii, qaxurreellee naa kennanii, qurxummiillee naa kennanii. Bilaak dha'umoonni ana cafaqa jedhu. Ammas jibban, ammas jibban, wallahi ammas jibban. Akkalee inni giiftii naa kennuu didee naan gisee lama bichaa abaaree jennaan ammaan kan taa'ee si cafaqa naan jedhe. Inni giiftii naa kennu na dhawwate kalee giiftii lama carraa naa kennu. Yaa dhage abbaabdi wallahi tapha dhiisee godhaa jirta. Waan fedhe uffatu akka feetetti gadda wanni sammuu naannoo jirtu. Waan beekaa guutuu malee waan wallaalaa godhu jirtu hin qabdu. Taphadhu nama feete wajjin kam. Inni dhuftaami gisee uffata qayyarate. Eh? Waan nama garaa nama. Galatoomtaa Bashir. Maal ta'u jirta? Maal ta'u jirta? Farsha Hin miidiyaarraa. dhuftu. Wayye ijoollee Oromoo tiktaaka kun hidhamee tokko godha. Tiktaaka isaanii adabanii dubanii tokkanii. Achiin narraa haftee jennaan wallaa haadha fi kaaya gadi hin fannisu. Wallaa haadha fi kaaya tachumaan narraa ati uffata qayyarattee dhufuu baattee jennaan wallaa haadha fi kaaya. Mee uffata hin qabdu ati? Okay. Oo Eh? galatoomtaa. Uffata hin qabdu abbaa abdii uffata qabdaa maallaqa dheengidda kun dooraala uffattee jirti. Maal Maal birrii akkasii naa ergite birrii san kiraa manaatiin birraa baasee taallee huun hojimaan bitadhe birrii xiqqoo akkasii naa ergite Dhagaye amma uummata kana irrattis Doola. uummata kana irrattis si qaangeessa. Kan garuu si qaangeessa. Sabbi. Naqaayyasin maal $350 callaa naa kennite 100 kiraa manaatiin irraa baase waan achirraa hafellee kun hojimaan bitadhe maal si godhe? Buusa gaggabaatuma. Okay. Amma bakka maal si goona gochuu feetu uffata wallahi. Garuu Fincaantee dhuftaa meeqe? Aboos bakki qabne Kanaaf kabajin nama biraatiin qooti. Ilaa afaan kana baatee si wajjin wanti dubbatu dubbatu. Ani obboleettii Dhalaa takkallee hin dubbadhu bakka. Dhalaa takkallee hin dubbadhuun yoo ati deemte nama tokkollee shama maqaa isiillee hin dha'u takkallee akkanallee hin jedhuun dhiira bichaa naqadhu dhiira bichaa waliin haasawu. Deebitee na naqadhu nanattu waliin haasawu. Dabarsin ani obboleettii teeti gawwicha ani sin gosi jiru malee si heerumsi jedhu jedhu jiru. Dhala harkattanii fi bakka malee kan biraa Bakka fincaanii gisee fincaantee shiishallee keeyyattee jakkeeta kofoo sanillee ofirraa baafte waan takkallee jalatti hin keeyyatin koottu hagati dhuftu dhalaa takkallee hin dubbisan dhalaa takkallee waliin hin dubbadhu komentii dhalaallee hin laalu. Geemi. Nasrayyee simuu dhaanfadhu Nasrayyee please simuu tantee dhaamsi gisee na biraa gabbaate simuu tantee dhaamsi switch godhi simuu tantee. Switch godhiiti uffata kan kee qayyaradhu nafa kan kee dhiqadhu mataa kan kee filadhu bakka fataa zanaa jedhi jimaa kan kee fudhadhu kan wannaa qurr nama biraa jedhu sanillee fudhadhu koottu walla. Riyaad Bashiir Oromoo bakka yoo akkas hin godhin wallaa billaa gad deebite akkana gad deebite naan Nasrayyee beekadhu. Akkanuma yoo kofoo kee jettee ammallee gad deebite wallaa kan sin dhungan makeup dibatan kan si ajjeesin. Dhala halkanii makeup dibattu nu eessa geessu? Hin feeran dhala halkanii makeup dibatu. Aslii garaa guddaa barbaada garaa guddaa aslii garaa guddaa. Saameesimoo. Deema aslii garaa guddaa fa'aa barbaada. Aslii garaa jidduu keessa. Wallaan Nasriyyeen tinan jaalattu iyyuu argu jiru. Haga siin na jibbuu feetu rabbi si ajjeesin. Duraanuu intala guddoo hagas geettu jaaladhee waan jaalalan beekne tajaalalti keessaa dhumatte. Tajaalala fixatte jaaladhee ammaan kan mataan kiyya guutuun narraa hammaate. Waan jaalalti keessaa dhumatte jaaladhee mataa kiyya guutuun narraa hammeesse. Rabbi si ajjeesin. Namni silaa jaalatan nama jaalala beeku kakuunno. Namni maraa jaalatu kakuunno wannaa jedhu ani si tajaalatti keessaa dhumatti umriin isiitu iyyuu 60 seenu jira jedha. Sagalee kee akkoote sagalee teeti. Sagaleen hin jirtu. Akkanna iyyuu walla. Sagaleen hin jirtu jedha Huseen Kuulloo. Kana garafu kana garafnaa dhaabbu dhalaa takkallee hin haasawu ammaan booda dhalaa takkallee hin haasawu dhalaa takkallee hin dubbadhu takkallee hin dubbisu dhaltu sagaleen kee hin jiru. Sagaleen kee jiru. Wanni kun dhiira. Wanni kun Dubaay. Yeroo Dubaay. Sharmuta Dubaay. Korma. Korma Dubaay. Haadha abdi. Dubaay. Dhiira moo dhaltu? Eh? Dhiira moo dhaltu? Habiibi an dhiira. Laa ilaaha. Maa duuba bakka dhaltuun nuti dhufte. Bakka dhaltuun seentu maa seentu? Atta dhaltu malee dhiirtiin seentu iddoo kana mana hin haadha abdi. Abboo open open na ala shakla open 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 open. Ka jedhu. Open open. Ka jedhu. Intala wayii si arge intala san dubbachuu. Kajeeltu gadabo. Intala bareedoo si arge dhugaa. Madaan. Intala bareedoo si arge soddaa sitti ta'uuf. Na agarsiisa. Gadab. Intala eegeen dilbii dilboo si arge ibsi. Harargeedha. Harargee barbaada moo gadaboo barbaada? Dilbii garam geessanii waan namatti oowwa. Dilbii waan namatti oowwa. Harmi isii harmi isii kiiloo 10. Hin fedhu waan namatti oowwa. Ila harmi isii kiiloo 10 waan siraaja kiiloo 10 muluu ol harmi isii kiiloo 10 lafarra harkisaa deemte akka horii. Baba loo iloo dachaaftee hiiti gisee hiitu. Ee xaqallaltee xuutumaa jedhaniiti laal. Aanan keessaa qabdi. Aanan raasatti elmamaa deema ofirraa karaa irratti siin jedha. Aanan ala irratti elmamaa deema bakkeetti. Xirooshii. Sharmuta gadaboo ka dubrummaan irraa bade. Alla gadaboon shamarran isaanii qaqqaalii jedhani. Sammaatti aanan isii lafatti irraa jigti. Harma lafatti irra jatti. Ee Alla bade. Irra gurguddatee lafatti irra jatti. Ol dachaaftee niitu sii. Intu wannaan saayiziin wannaa isiin jiru ka saayiziin xuutumaa jaa isiin jiru kanaaf hin yaadu. Hin dhabame biyya keessa. A'uuzu billah. Wannaan akkanatti hidhanii sun ka isiin wal qixaan jiru jechuu. Ee haanni hin jiru haani funyoon hin jiru la funyoon ittiin hidhan sun hin jiru la kanaaf. Duuba harma qulfii itti godhani. Duyda kana duuba qulfii itti godhan. Harma akkana hidhani qulfii akkasitti itti kaa'an. Haa hidhadhu jedhanii isiisanii akkasuma haadanii dhaafi lafa Duubatti faxoortee deemti beeki. Isiin gadaboo moo maali? Isiin gadaboo? An Oromoo ta'uutiin beeka garuu naannoo kam akka taate hin beeku beeki. Ila araadaadha waan nafa furdatte malee gara biraa ariifa beeki intalli. Gurraattii moo diimtuu? Yoo achiin as deemtu waan asii achi deemaa jirtu fakkaatti beeki intalli duuba. Magaala jennaan. Akkasitti akka haadha baate laa ilaaha ta daabbaa fi sii dugdaaf daabbaa walitti dhaaban. Ta miila furfurdoo ta harka bodde bodde laa ilaaha a'uuzu billaahi mina shaytaan. Ta akka haadha baatee fedhu. Rabbi na ajjeesin ifirraa mura bakka tani. Bakka ta akka haadha baatee godhu umrii tiyyayyuu waa fuudhi. Umrii tiyyayyuu ta dugdaaf daabbaa walitti dhaaban. Moja baas keessa hojii hojii. Ka jiru. Laa ilaaha a'uuzu billaahi mina shaytaan. Ta yoo achi deemtu waan garana deemtu fakkaata. Ta yoo garana deemtu waan achi deemtu fakkaata. Ta akkasii jechuun barta. Daabbaan isii fuula duraati bar daabbaa. Ta daabbaaf daabboo walitti dhaabbattu. Na ala ummuk na ala shaklaki isile kiskisaa. Mina shaytaan irra jiru. Hawaan inni dhaltu babbareeddu naaf fidu siyaa. Kun gadabooni ilmoo sharmuutaa. Maashaallah. My Minnesota, my Minnesota, my California, my Melbourne, my Toronto, my woman, my heart, my I love you. Okay. Ma olii gadi shashanaafate. Goromtitti qaba. Akkas ol jedhi ija keessas ilaala. Achi. Ni sodaadha bunni qaafadha. Safuun qabaan. Ollaan meekaapiin dibattu fuulli kan kee shuukanna shuukanna qaba. Laa ilaaha. Dullattii fakkaatti ta umrii 15 gisee meekaappiin diban. Haala shamarran umrii 15 illee gisee meekaappiin dibanne dullattii amata 50 fakkaatti. Ee Waaqayyo. Go'aa yaadulloon sun likki hin dhalaali laati jechuudha waan beektu. Meenaadhaan dullatti. Waan dukkaana homaa hin dibanne amma gamma. Laa wallahi waan takka laa. Duwwaa. Wallaahi tun bakka bareeddu wallaahi. Tanarraa nafu wallaahi du'in du'a malee. Umriin tantee meeqa bakka? Umriin isii meeqa? 16. 16. Isa maraa umrii teessan 16 dubrummaa qabda. Dhalaan maraa dubrummaa qabdu umriin isii 15 16. Ati amma takka ijaan hin agarre hantuuta. Hantuuta keenya san ijaan. Gurbaa keenya gugurraacha illaa hin agarre hagamma. Hin agarre. Harkaan hin qabanne harkaan leen takka. 28 40 100 Allahu akbar animo. Umriin ta'e akkas naan jaan rabbi sodaatu. Ta umrii 20 fi 30 umrii 30 iyyuu ta'uu dhabdi yoo ati takka waan homaa harkaan hin qabanne wanta gurraacha san. Hin qabanne takka. Hin nyaanne takka alanfattee. No. No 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 no. Afaanillee hin 19 kajee kun guutuu. Never. No. Qalbii tettee olii gadi hin oofin nama. Waan anteenan keessa hin jirre wanni qalbii isii olii gadi oofa yoo namni waan jaalalaa ta'u. Anteenan keessaa dhumatee dhalaan beerri abboo beera baadiyyaa tan rabbi lafarraa isii haa dhalaa shamarran guutuu anteenaa keessaa fixxee amma laal wanni isiin haasoftu waan biraa waan jaalalaa haasoftu waan fedhii wanni isiin haasoftu waan biraa. Ol jedhe my beautiful ol jedhe takka bichaa wal dhunganna yoo harkaa wal qabachuu danda'u. Thank you abaabbi. Afaan boora, ta funyaan dheertu, ta fuula shunuunii, ta meekaappii hin qabne qulqullitti, ta wayaa gizee namni taasii haadha keessa. Funyaan hin qabu, funyaan hin qabu hojja maalatti hin godhi. Funyaan wallaa funyaan bareedaa qabda. Funyaan qashtii qabda. Nama akka kan kee funyaan bareedaa qabu iyyuu Oromoo keessa hin jiru wala. Fuulli kan keetillee laa. Maa olii gadi ol kaasee gattee ol kaasee mina abbaa sana gabaabtee ka jagdaa Ni qaanfadhaa, ni qaanfadhaa. Walla. Asirra Akkan illee gisee maalaaf hin qaanfatta. Bakka ifaa sirraa dhaamse kunno. Ifaa sirraa dhaamse. Wallaahi. Garanii gitu. Garanii. Gara gurraacha. Nama gurraacha. Ilkee dura ifaa fi ija nyaata dhuguma baafti wallaahi. Ana gurraacha. Dukkana keessatti. Maal Oromoon iyyuu gisee walirra ifaa dhaamsiti. Banuu? Anni sodaadhaa hojiilee dukkana keessa. Haga seera. Allah hin sodaata jetti miskiina. Ifa bee. Jimaa nyaattu ati jimaa nyaattu. Jimaan hin qaba jimaa is my king is okay. Erga jimaa nyaachuu eegalte amata meeqa? Amata 3. Sadi maraa nyaachuu jirta? Amata 3 maraa? Dubrummaa sirraan balleeffne? Dubrummaa sirraan balleeffne wannaa? No. Nyaata dubrummaa namarraa balleessu jira. Jimaan dubrummaa namarraa balleessu. Wallaa dubrummaa namarraa balleessu. Dubrummaa namarraa balleessu. Namarraa dhiqee balleessuu qofa. Namarraa dhiqalaa dhiqee sirraa dhiqee si keessaa balleessee bakka akkasuma rafta kan mara jaarsallee hin beeku. Hin balleessu. No. Nyaata abar jimaan midhaanii waan adda bahee hin qabu. Jimaan waan takkatti hin dabalamu midhaan keessaa hin baane. Okay? Telefoon diqishoo naadaas abboo naadaas. Akka gaarii qame siif gaariidha jimaani. Because qaama keetii fi dhiiga kee si diimeessaa hedduu si gaariidha. Ati faan qacarra qame. Takka callaa naadaas abboo alleen sii daasa. Maagaa viidiyoon nu baasee. Walii daansina wallaa walii daansina hayyoo feete jalqabarra sii daansee atillee dhumarra naa daansina hin taatu. Maal naa daansite ni taphata maqaa ishee taphatu na guutaa akkasii banaa taphatu sitti immoo. Ee. Okay. Shaggori mee shaggarii sirba kam feete jedhate. Dangalaati. Ayaa tolee lafaniin tokko dhangalaase. Anuma afaan dubbee malee gaamma bakka sirbaa onneen na dhaabbachuu jira sirbaa iyyuu qabachuu hin danda'u. Sirba jaalalaa naa jedhi anas sii daansa. Ati sirba jaalalaa naa jedhi anas sii daansa. Wallaahi sii daansa. Hayyee. Okay. Sirba tokkoon sitti himaa ni sirbitaa? Ol jedhi. Ol jedhi. Ol jedhi. Haa ni sirbitaa Ol ni jedhi. sirbitaa. Eeyyee. Okay. Kana naa sirbaa dhufee dhufee si ilaalaa qalbiidhaan suma faana oolaa garaan obsa dadhabee. Hori, hori, ቆሻሻ, hori, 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 በእናታችሁ ናት በላይ hori, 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 ቆሻሻ, ኡሞ ኡሞ ረረ sirba bareedaa afaan hin jettu harma keessa sirba badaa naa jette kun ቆሻሻ ቆሻሻ likiskisa ina ኡሞ akkanatti umrii teenna guutuun armaan nurraa badde umriin teenna. Umrii teenna akkanaan nurraa badde maali? Wallaa kan argadhee ajaa'iba. A'uuzu billaahi.